Ergaa Phexros erge isa duraa boqonnaa tokko nagaa. An Phexros ergamaan Yesuus Kiristoos kana caafuu kooti. Haga'u gara warra fo'amanii isaanis warra biyyaa baafamanii kutaa biyya Pheenxoositti, Galaatiyaatti, Qabbadooqiyaatti, Aasiyaatti akkasumas Bitaaniyaatti tamsa'anii jiranii. Isin akka keeka Waaqayyoo Abbaatti Yesuus Kiristoosiif abboomamuudhaaf dhiiga isaatiinis qulleeffamuudhaaf Hafuura Qulqulluudhaan qulqulleeffamtanii fo'amtaniittu. Ayyaanniif nagaan isiniif haa baay'atu. Abdii jiraatu akka qaban yaadachiisuusaa. Waaqayyoof Abbaa Gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoosiif galanni haa ta'u. Inni araarasaa isa guddaadhaan Yesuus Kiristoos warra du'an keessaa ka'uusaatiin abdii isa jiraataa kanatti qabamnee akka jiraannuuf haaraa godhee nu dhalachiiseera. Waan hin banne, waan xurii hin qabne, waan gaddeebi'aa hin adeemnes isa Waaqa keessatti isiniif eegamee jirutti darbitanii akka fudhattan godheera. Kunis isin warra karaa amantii fayyina bara booddeetti mul'achuuf qophaa'ee taa'u sanaaf humna Waaqayyootiin eegamtanii jirtaniif hin ta'a. Amma yeroo gabaabduudhaaf qorama garagaraatiin gaddisiifamuun keessan kan hin oolle yoo ta'e iyyuu isa sanatti immoo baay'iftanii hin gammaddu. Warqeen inni baduuf jiruyyuu ibiddaan hin qorama. Amantiin keessan inni warqee caalaa gati jabeessi immoo guyyaa Yesuus Kiristoos itti mul'achuuf jiru sanatti jajamee guddinaaf ulfina akka argatutti qoramee in ilaalama. Isin isa mul'achuuf jiru sana hin argine yoo ta'e iyyuu isa hin jaallattu. Amma yoo isa arguudhaa baattan iyyuu isatti hin amantu. Akkasumas gammachuu akkas jedhamee hin dubbatamneef gammachuu ulfina guddaa qabuun hin gammaddu. Fayyina lubbuu keessanii isa amantiin keessan bira ga'uudhaaf akeekkachaa jirus argachuus hin gammaddu. Raajotni warri waa'ee ayyaana isiniif kennamuuf ture sanaa raajii dubbatan fayyina kana barbaadanii waa'ee isaa qoratan. Isaan waa'ee dhiphina Kiristoosiin argatu, waa'ee ulfina booddeedhaan isaaf dhufuuf jiru duraan dursanii yeroo dubbatan Hafuurri Kiristoos inni isaan keessa ture gara nama attamii yookiis yeroo attamii akka inni agarsiisaa ture hin qoratan. Wanti isaan hojjechaa turanis mataa isaaniif utuu hin ta'in isiniif akka ture mul'ifameera. Kunis Hafuura Qulqulluu isa Waaqarraa ergameen amma karaa warra wangeela lallabanii isinitti himame. Kanammoo ergamootni Waaqayyoo iyyuu keessa lixanii ilaaluu hin hawwu turan. Gara jireenya qulqullaa'aa jiraachuutti waamuusaa. Kanaaf mudhii yaada keessanii jabeeffadhaa. Warra of qaban ta'aa. Abdii keessan guutummaatti ayyaana isa yeroo Yesuus Kiristoos mul'atutti isiniif dhufurra kaa'adhaa. Akka ijoollee abboomamanii ta'aa malee kajeellaa foonii isa bara gowwummaa keessanii duukaa hin lucca'inaa. Inni isin waame qulqulluu akkuma ta'e isinis adeemsa keessan hundumaan qulqulloota ta'aa. Inni caaffata qulqullaa'aa keessatti an qulqulluu waanan ta'eef isinis qulqulloota ta'aa jedheera. Isa nama utuu walin caalchisin adduma addaan akka hojii isaatti faraduu sana abbaa jettanii in waamtu yoo taatan bara itti akka ormaatti jiraattan hundumaatti isa safeeffachuutti jiraadhaa. Akka jireenya keessanii isa abboota keessan irraa isinitti darbe isa waa'ee hin baafne sana jalaa wanta badu waan akka meetii yookiis warqeetiin akka hin furamin isiniyyuu hin beektu. Garuu Kiristoos dhiigasaa isa gati jabeessaan isin fureera. Inni akka hoolaa mudaa yookiis xurii hin qabneeti. Inni uumama biyya lafaa dura yaadaan qabamee gara dhuma barichaatti immoo isiniif jedhee mul'ifame. Karaa isaa isin immoo Waaqayyoo isa du'aa isa kaasetti ulfinas kenneefitti warra amantan taataniittu. Akkasumas amantiin keessaniif abdiin keessan Waaqayyootti jabaachuusaati. Isin dhugaadhaaf abboomamuu keessaniin jireenya keessan qulleeffattanii obboloota garaa qulqulluudhaan jaallachuu bira geessaniittu. Ammas jaalala o'aa isa garaa keessaa dhufuun wal jaalladhaa. Isin sanyii badutti utuu hin ta'in sanyii hin bannetti sagalee Waaqayyoo isa jiraataaf isa akka jirutti hafuun haaraa taatanii dhalattaniitu.
Kanaaf caaffanni qulqullaa'aan namni foon uffatee hundinuu akka margaati. Ulfinni isaa hundinuus akka daraaraa margaati. Margichi hin coolliga, daraaraan isaas hin harca'a. Dubbiin gooftichaa garuu hafee bara baraan hin jiraata hin jedha. Dubbiin kun immoo isa misiraachoo isinitti himameedha. Boqonnaa 2. Dubbii isa dhuga qabeessaan akka guddatan gorsuusaa. Ammas hammina hundumaa, haxxummaa hundumaa, of arguu dhabuu, weennoo, maqaa namaa balleessuu hundumaas ofirraa fageessaa. Akka mucooliin reefuu dhalatan aannan barbaadaniitti isinis fayyinaaf ittiin guddachuudhaaf yeroo hundumaa dubbii hafuuraa isa haxxummaan keessa hin jirre akka aannanii sanaa har'aa. Isin gaarummaa gooftaa mi'eeffattanitti yoo ta'e kana hin gootu. Kiristoositti cimanii saba Waaqayyoo akka ta'an yaadachiisuusaa. Gooftichi inni isin gara isaa dhuftan kun akka dhagaa jiraataati. Namootni dhagaa sana hin tuffatanii. Inni garuu Waaqayyo biratti fo'amaa gati qabeessas. Isinis luboota qulqullummaa ta'uudhaaf aarsaa hafuuraa isa karaa Yesuus Kiristoos Waaqayyo duratti fudhatamu dhi'eessuudhaaf akka dhagoota jiraatuutti ijaarsa mana isa hafuuraa sanaaf ta'a. Caaffata qulqullaa'aa keessaa kunoo dhagaa mataa golee qajeelchu isa fo'amaa isa gati qabeessas Xiyoon keessa nan kaa'a. Inni isatti amanatu immoo hin yeella'u kan jedhu jira. Isin warratti amantaniif dhagaan kun gatii guddaa qaba. Warratti hin amanneef garuu caaffatni qulqullaa'aan akkuma jedhutti dhagichi mana jaartuun tuffatan inni dhagaa mataa golee qajeelchu ta'e. Akkasuma immoo inni dhagaa nama gufachiisu, kattaa nama kuffisus ta'e hin jedha. Isaan sababii dubbichaaf abboomamuu didaniif hin gufatu. Kunis isaan irratti yaadamee ture. Isin garuu qomoo fo'amaa luboota mana qulqullummaati. Saba qulqullaa'aa warra dhuunfaa Waaqayyoo ta'aniidha. Waaqayyo hojii isaa isa jajamaa akka labsitaniif dukkana keessaa gara ifa isaa isa dinqisiisaatti isin waame. Isin takkaa saba Waaqayyoo hin turre, amma garuu saba isaa taataniittu. Isin araara Waaqayyoo hin argatin turtani, amma garuu araara isaa argattaniittu. Waan hojjetoota Waaqayyoo irraa barbaadamu gorsuusaa. Michoota koo, isin warra ormummaatti jiraattan, warra biyyaa baafamtanis nan gorsa. Fedha foonii isa lubbuu keessan lolurraa fagaadhaa. Akki isin warra saba Waaqayyoo hin ta'in keessa itti jiraattan gaarii haa ta'u. Akka waan isin hamaa hojjettanitti warri maqaa keessan balleessan kun hojii keessan isa gaarii arganii guyyaa Waaqayyoo namoota isaa ilaaluu dhufutti isaaf ulfina haa kennani. Gooftaadhaaf jedhaatii harka warra aboon kennameefii jala of galchaa. Mootii isa hundumaa irratti aboo qabuuf abboomamaa. Warra abboota biyyaa ta'anii namoota waan jal'aa hojjetan adabuuf, namoota waan qajeelaa hojjetan immoo galateeffachuuf isa biraa ergamaniif abboomamaa. Waaqayyo waan qajeelaa hojjechuu keessaniin namoota warra qalbii malee wallaalummaadhaan dubbatan akka isin afaan qabachiiftan hin barbaada. Akka warra birmaduu Waaqayyoof garboota ta'anitti jiraadhaa. Garuu birmadummaan keessan kan ittiin hamaa hojjettanii dhoksitan hin ta'in. Namoota hundumaaf ulfina kennaa. Obbolummaa amantootaa jaalladhaa. Waaqayyoon sodaadhaa. Mootiidhaaf ulfina kennaa. Dhiphinni Kiristoos fakkeenya isaaniif ta'uusaa. Isin warri garbummaa jala jirtan gooftota keessaniif ulfina kennuudhaan ajaja isaanii jala bulaa. Kanas warra babbayeeyyiif garraamutaaf duwwaa utuu hin ta'in warra gaggadheefis immoo akkasuma godhaa. Namni Waaqayyoon yaadachaa miidhama sababii malee isarra ga'u yoo baate ayyaana hin argata. Balleessaa keessaniif isa rukutamtan yemmuu obsitan galata maalii qabdu? Garuu gaarii gochuu keessaniif isa dhiphattan yemmuu obsitan Waaqayyo biraa ayyaana hin argattu. Isin kana gochuudhaaf waamamtaniittu. Kiristoos immoo isiniif dhiphate.
faana isaa duukaa akka buutaniif fakkeenya isiniif kenneera. Caaffata qulqullaa'aa keessa inni cubbuu hin hojjenne, dubbii isaa keessatti haxxummaan hin argamne kan jedhu jira. Inni yemmuu arrabsame deebisee hin arrabsine, yemmuu dhiphates Waaqayyoo isa firdii qajeelaa faradutti kennate malee warra isa dhiphisan hin doorsifne. Nuyi cubbuu jalaa duunee qajeelinaaf akka jiraannuuf inni ofii isaatii cubbuu keenya dhaqsaatiin baatee fannootti ol ba'e. Madaa'uu isaatiin isin fayyifamtan. Isin akka hoolotaa karaarraa baddanii turtani, amma garuu gara tikseef ilaaltu lubbuu keessaniitti deebitaniittu. Boqonnaa 3. Haati manaa abbaa manaaf fakkeenya gaarii ta'uu danda'u ishee. Akkasumas isin dubartoota nana, warra dhiiraa keessaa kaan dubbii Waaqayyoo hin amanne yoo ta'e iyyuu, isin waan tokko utuu hin dubbatin amala isin warri haadhota manaa isaanii taatan argisiiftaniin akka mo'amanitti abboota manaa keessaniif abboomamaa. Isaan amala keessan isa qullaadhaaf isa sodaa Waaqayyoo argisiisuu hin argu. Of kuluun keessan wanta alaan mul'atu, mataa tolfachuudhaan, warqee naqachuudhaan, uffata babba'eessa uffachuudhaanis hin ta'in, garuu of kuluun keessan inni hin banne keessa namummaa keessanii isa dhokataadhaan haa ta'u. Kunis hafuura garraamummaaf gabii isa Waaqayyo duratti guddaa gati jabeessa ta'e sanaan haa mul'atu. Duriitti dubartootni Waaqayyoof qulqullaa'anii isa abdatan akkasitti abboota manaa isaaniitiif abboomamuudhaan of kuulaa turan. Saaraan akkas Abrahaamiif abboomamaa gooftaa koo jettees isa waamaa turte. Ammas isin gaarii yoo gootan, doorsisa tokkos hin sodaattan yoo ta'e, ijoollee ishee ta'uu keessani. Akkasuma isin dhiirota nana, dubartoota keessaniif beekaatii wajjin jiraadhaa. Walii wajjin jireenya isa tola isiniif kennamutti galuuf waan jirtaniif, kadhanni keessan gufuu argatee akka hin ittifamnetti, dubartii keessan akka gar tokkoo an'a keessanii isa dadhabaatti ulfina kennaafi. Waan gaarii hojjetaniif dhiphachuun bu'aa qabaachuusaa. Ammas hundumti keessan hafuuraan dhageettii yaada garaatiinis tokkummaa qabaadhaa. Boloota jaallachuudhaan, gara laafinaan, gad of deebisuudhaanis walii wajjin jiraadhaa. Hamaa hamaadhaan, abaarsas abaarsaan hin deebisinaa. Garagalchiiyyuu eebbisaa. Isin eebba akka argattaniif waamamtani. Caaffatni qulqullaa'aan, namni jireenyatti gammaduu barbaadu, inni bara gaarii arguu fedhus, arraba isaa hamaa dubbachuutti, afaan isaa saxxummaadhaan dubbachuutti haa ittisu. Inni hamaatti garagalee gaarii haa godhu, nagaa haa barbaadu, duukaas haa bu'u. Iji gooftichaa gara warra qajeelotaa hin ilaalaa, gurri isaas kadhata isaanii hin dhaga'a. Garuu fuulli gooftichaa warra hamaa godhanitti nyaara hin guura hin jedha. Wanta gaarii gochuudhaaf warri hinaafan yoo taatan, eenyutu hamaa isin irratti hojjeta ree? Wanta qajeelaadhaaf utuu dhiphattaniiyyuu immoo attam gammaddu laata. Sodaachisa warra isin sodaachisanii hin sodaatinaa, hin raafaminaas. Kiristoosiif garuu akka gooftaatti garaa keessan keessatti ulfina addaan ba'e kennaafi. Waa'ee abdii isin keessa jiruuf nama isin gaafatee dubbii isin irraa barbaaduuf dubbii ga'u deebisuudhaaf yeroo hundumaa qophaa'oo ta'a. Dubbiin keessanis arraba laafaadhaan nama safeeffachuudhaanis haa ta'u, warri hamaa isin irratti dubbachuudhaan maqaa keessan balleessan, amala keessan isa gaarii isa erga kan Kiristoos taatanii argisiiftan sana hammeessan akka yeella'aniif yaadni garaa keessan akka isin hin ceephaanetti jiraadhaa. Isa hamaa godhaniif dhiphachuun mannaa jaalala Waaqayyoo taanaan sababii wanta gaarii godhaniif dhiphachuu wayya. Kiristoos immoo gara Waaqayyootti isin fiduudhaaf jedhee yeroo hundumaaf akka ta'utti al tokkicha cubbuu namoota baay'eetiif dhiphateera. Inni qajeelaan foon uffatee qooda warra jal'ootaa ajjeefamee hafuuraan jiraachifameera.
Hafuuruma sanaanis dhaqee hafuurota warra mana hidhaa keessa jiranitti lallabe. Isaan hafuurota namoota warra dura bara Nohitti yeroo markabni tolfame yommuu Waaqayyo obsaan isaaniif eeggachaa turetti isaaf hin abboomamin hafanidha. Markaba kanaan namootni muraasni, kana jechuun lubbuun 8 bishaan keessaa oolani. Kunis fakkeenya cuuphaa isa isin amma ittiin ooltaniiti. Cuuphaan waan ittiin karaa duraa ka'uu Yesuus Kiristoos yaada garaa namaa hin ceephaane argachuudhaaf Waaqayyootti himatanidha malee. Inni du'aa ka'e sun gara Waaqayyootti ol ba'ee gara mirga Waaqayyoo jira. Ergamootni Waaqayyoo warri aboo qabu jedhamanii sodaataman humnoonnis harkasaa jala jiru. Boqonnaa 4 akka jaalala Waaqayyootti akka jiraatan gorsuusaa. Kiristoos namummaa fooniitiin erga dhiphatee, isinis immoo akkuma isaa yaaduudhaan akka nama lolaaf mi'a hidhateetti taa'aa. Namni namummaa fooniitiin dhiphatu cubbuutti of kennuu dhiiseera. Egaa foon akka uffattanitti bara si'achi itti jiraattan akka jaalala Waaqayyootti malee akka hawwa namaatti jiraachuun keessan haafu. Wanta warri saba Waaqayyoo hin ta'in hojjechuu jaallatan hojjechuudhaan yeroon isin itti dabarsitan hin ga'a. Bara sanatti gadhiisiitti, hawwa keessan raawwachuutti, machiitti, garmalee nyaachuutti, garmalee dhuguutti, waaqayyolii tolfamaniif sagaduu keessattis karaa baay'ee seera Waaqayyoo irra daddarbuutti jiraachaa turtan. Isa isin amma isaanitti dabalamtanii lola jireenya ittisa hin qabneetiin fudhatamuu dhiiftan hin dinqifatu. Maqaa keessanis hin balleessu. Isaan immoo waan godhan sababii isaa wajjin isa warra jiraniif warra du'anitti faraduuf qophaa'etti himuuf jiru. Kanaaf warra du'aniif iyyuu wangeelli in lallabame. Warri du'an sun sababii nama ta'aniif fooniin du'uun yoo itti faradamellee hafuuraan jireenya Waaqayyoo kennuufitti in jiraatu. Kennaa Waaqayyootiin akka hojjetan gorsuusaa. Dhumni waan hundumaa dhiyaateera. Egaa warra of qaban kadhata gochuufis warra eeggatan ta'aa. Baay'inni cubbuu akka deebi'ee hin argamne kan godhu jaalala waan ta'eef hundumaa durammoo jaalala ho'aa waliif qabaadhaa. Wal simachuu keessatti namootni gungummii malee keessummoota simachuu haa jaallatan. Akka hojii adeemsiftuu gaggaariin kennaa Waaqayyoo isa garaa garaa hojiirra oolchanitti namni adduma addaan kennaa ayyaanaa isa argate warra kaaniifis akka waa'ee baasutti ittiin hojjetu. Inni dubbatu isa Waaqayyo jedhe haa dubbatu. Inni waa hojjetus humna Waaqayyo isaaf kenneen haa hojjetu. Waaqayyo waan hundumaan karaa Yesuus Kiristoos ulfina akka argatuuf isaaf ulfinniif aangoon bara hamma bara baraatti haa ta'u. Ameen. Kiristoosiif dhiphachuutti akka gammadan gorsuusaa. Michoota koo, wanti akka ibiddaa gubu isin qoruudhaaf yommuu isinirra bu'u, wanta akka ta'ee hin beekne waan isinirra bu'e fakkaatee isin hin dinqifachiisin. Kiristoos ulfina isaatiin yommuu mul'atu gammaddanii akka ililchitanitti hammuma dhiphina isaa keessaa hirmaattuu taatan isinis ammasuma gammadaa. Maqaa Kiristoosiif jettanii yommuu arrabsamtan isin warra gammaddanidha. Hafuurri ulfinaa inni kan Waaqayyoo isinirra boqota. Garuu isin keessaa tokkoyyuu nama gumaa yookiis hattuu, nama hamaa hojjete yookiis nama namatti darbe ta'ee hin dhiphatin. Kiristaana ta'uu isaatiif yoo dhiphate garuu hin yeella'in. Maqaa Kiristoosiin waamamee isa hojjete sanaan Waaqayyoof ulfina haa kennu. Yeroon firdiin kennamu ga'eera. Firdiin kunis warra mana Waaqayyoo keessatti in jalqaba. Erga dura nutti jalqabama ta'ee dhumni warra wangeela Waaqayyoo amanuu didanii maal haa ta'u ree? Caaffatni qulqullaa'aan namni qajeelaan fayyuun rakkinaan erga ta'ee namni Waaqayyo malee jiraatuuf namni cubbamaan attam ta'uuf jira ree jedha. Kanaafis warri akka jaalala Waaqayyootti dhiphatan iyyuu
gaarii hojjechuudhaan lubbuu isaanii uumaa isaanii isa amanamaatti hadaraa haa kennatan. Boqonnaa 5 warra karra Waaqayyoo eegan gorsuusaa. An akkuma isaanii maanguddoo dhuga baatuu dhiphina Kiristoos akkasumas hirmaattuu ulfina isaa isa mul'achuuf jiru ta'ee maanguddoota isin gidduu jiran nan gorsa. Karra hoolotaa isa Waaqayyo tikaaf isinitti kenne sana giddiidhaan utuu hin ta'in jaalalaan akka Waaqayyoo barbaadutti bu'aa nama yeellaasisu irraa argachuudhaaf utuu hin ta'in of kennuudhaan eegaa. Hoolota karra sanaaf fakkeenya ta'uudhaan eegaa malee warra tika keessan jala jiranitti gooftummaa argisiisuudhaan miti. Gaafa hangafni tiksootaa sun mul'atutti isinis immoo gonfoo ulfinaa isa gaddeebi'aa hin adeemne hin argattu. Akkasuma isin warri gara ijoollees maanguddootaaf abboomamaa. Hundumti keessanis gad of deebisuu akkuma uffataatti uffadhaatii walii keessanii wajjin jiraadhaa. Caaffatni qulqullaa'aan Waaqayyo warra kooraan ol of qabaniin hin mormaa, warra gad of deebisaniif immoo ayyaana hin kenna hin jedha. Kanaafis Waaqayyo yeroon isaa yemmuu ga'u akka ol isin qabutti harka isaa isa aangoo qabeessa jalatti gad of deebisaa. Inni isiniif waan yaaduuf yaaddoo keessan hundumaa Waaqayyotti gataatii dhiisaa. Of qabaa, dammaqaas. Seexanni hamajaajiin keessan akka leenci yeroo beela'uutti aadaa naanna'uutti nama liqimsu barbaadee in naanna'a. Dhiphinni sanyiin isa kan keessanii kun obboloota keessan warra guutummaa biyya lafaa keessa jiraatanitti akka dhufu beekaatii warra amantiitti jabaatan ta'a. Seexanaan mormaas. Yeroo gabaabduudhaaf erga dhiphattanii booddee garuu Waaqayyoo inni ayyaanni hundinuu biraa argamu inni karaa Kiristoos gara ulfina isaa bara baraatti isin waame ofii isaatii iddootti isinin deebisaa. Isinin dhaabaa, isinin jabeessaa, hundee keessanis in cimsaa. Aangoon barumaa baraan isaaf haa ta'u. Ameen. Gara dhumaatti nagaa dhaamuusaa. An harka Silwaanos isa an obboleessa amanamaatti fudhadhu sanaan ergaa gabaabduu kana ittiin isin gorsuudhaaf kun ayyaana Waaqayyoo isa dhugaa ta'uusaas dhugaa ba'uudhaaf isiniif caafeera. Ayyaana kanatti jabaadhaa dhaabadhaa. Waldaan akkuma keessan fo'amte Baabilooniin jirtu nagaa isiniif hin ergiti. Maarqoos ilmi koos akkasuma nagaa isiniif hin dhaama. Jaalala obbolummaatii wal dhulungachuudhaan nagaa wal gaafadhaa. Nagaan isin warra kan Kiristoos taatan hundumaaf haa ta'u. Ergaa Phexros erge isa lammaffaa. Boqonnaa 1 nagaa. An Simoon Phexros Yesuus Kiristoosiif hojjetaa ergamaas ta'ee warra karaa qajeelinaa Waaqayyo keenyaaf Fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos amantii gati jabeessa isuma nuyi arganne sana argataniif caafuu kooti. Waaqayyoon Gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiinis beekuu bira ga'uu keessaniin ayyaanniif nagaan isiniif haa baay'atu. Isa itti waamamanii fo'amanitti akka jabaatan gorsuusaa. Nuyi Waaqayyoo isa ulfina isaaf humna isaa isa dinqisiisaadhaan nu waame beekuu bira ga'uudhaan wanta nu barbaachisu hundumaa arganneerra. Gooftaan humna waaqayyummaa isaatiin gara jireenyaatti nu geessuuf namoota Waaqayyoo nu gochuudhaaf kana hundumaa nuuf kenneera. Kennaa kanaan isin badiisa isa sababii kajeellaa fooniitiif biyya lafaa kana keessa jiru jalaa baatanii dhagna hafuuraa isa kan Waaqayyootti hirmaattuu akka taataniif abdiin gati jabeeyyiiniif gurguddooti nuuf kennamaniiru. Ammas dhama'uu hundumaan dhama'aa. Amantii qabdan gaarummaadhaan agarsiisaa. Gaarummaa keessaan beekumsa argisiisaa. Itti dabaltanii immoo beekumsa keessaan of qabuu keessaan obsaan danda'uu keessaan nama Waaqayyoo ta'uu agarsiisaa. Nama Waaqayyoo ta'uu keessaan obboloota jaallachuu keessaan nama hundumaa jaallachuu agarsiisaa.
wanti kun hundinuu isinirraa argamanii baay'achaa yoo adeeman gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin beekuutti warra dhimma baasan warra ija godhatanis hin taatu. Namni wanti kun hundinuu irraa hin argamne immoo nama ofirraa butee hin ilaalle jaamaadhas. Inni cubbuusaa isa duriitti qulleeffamuusaa irraanfachuu isaati. Kanaafis obboloota koo waamamuu keessanitti fo'amuu keessanittis jabaachuudhaaf caalchisaa dhimmaa. Kana yoo gootan matumaa hin kuftanii. Akkasitti mootummaa gooftaa keenyaa Fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos isa bara baraa sanatti galuun isiniif hin kennama. Kanaafis utuma isin wanta kana hundumaa beektanii dhugaa isin bira jiru sanattis utuma jabaattanii an waa'ee kanaa yeroo hundumaa isin yaadachiisuuf nan jedha. Dhagna koo isa akka godoo kana keessa hamman jirutti yaadachiisee isin dammaqsuun koo qajeelaadha jedhee fudhadheera. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos akka anatti agarsiisetti dhagni koo inni akka godoo kun dafee buqqifamuuf akka jiru ani beeka. Erga an godaanee booddee immoo wanta kana yeroo hundumaa akkasin yaadachuu dandeessan gochuudhaaf nan dhama'a. Kiristoos isa jiraataan dubbatame ulfina isaa arguusaa. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos humni isaa deebi'ee dhufuunsaas isin biratti akka beekamu yommuu goone nuyi surraa guddina isaa ija keenyaan arginee beeksifne malee mammaaksa ogummaadhaan yaadame duukaa buunee miti. Inni Waaqayyo biraa ulfinaaf guddina yommuu fudhate sagaleen kun ilma koo isa an jaalladhu isa gammachuun koo itti raawwatamuudha jedhu. Isa guddicha surra qabeessa sana biraa dhufeeraafi. Nuyi warri gaara qullaa'aa gubbaatti isaa wajjin turre immoo sagalee waaqarraa isaaf dhufe kana dhageenyeerra. Ammas dubbiin raajotni dubbatan kun caalchisee nuuf cimee isinis hamma booruun baqaqutti bakkalchi garaa keessan keessaa ibsus hamma ba'utti dubbii kana akka ibsaa iddoo dukkanaatti ibsutti yaadaan duukaa yoo buutan gaarii gochuu keessanii. Caalaadhumatti immoo raajiin caaffata qulqullaa'aa akka namni tokko yaada ofii isaatiin kennutti hiikamuun akka hin taane beekuun isinirra jira. Raajii dubbachuun takkaa jaalala namaatiin hin taane. Garuu namootni hafuura qulqulluudhaan geggeeffamanii wanta Waaqayyo biraa fudhatan dubbataniiru. Boqonnaa 2. Barsiisotni sobduun dhumni isaanii maal akka ta'e yaadachiisuusaa. Akkuma raajotni sobduun saba sana gidduu turan akkasuma barsiisotni sobduun isin gidduu hin jiraatu. Isaan warra utuu irratti hin beekamin barsiisa wanta amanamirraa kaachisee nama balleessu fidanii goofticha isa isaan fureyyuu gananii ofii isaanii irrattis badiisa ariifachiisaa fidanidha. Namootni baay'eenis gadhiisitti jiraachuu isaanii kana duukaa hin bu'u. Sababii isaaniitiifis karaan dhugaa sun maqaa gadhee in argata. Sassata isaaniitiin immoo dubbii mataa keessaa fuudhanii odeessaniin isinirraa hin nyaatu. Firdiin bara duriitii jalqabee isaan irratti kenname hojjechuu hin dhiifne. Badiisi isaaniis dhibaa'ee hin rafne. Waaqayyo ergamootayyuu warra cubbuu hojjetan gad darbate. Boolla dukkanaa keessatti funyoo sibiilaatiin hidhamanii guyyaa firdiitiif akka kaa'aman godhe malee isaan hin qusatne. Bara biyya lafaa isa kan warra Waaqayyoo malee jiraatanii bishaan irra lolaases Nohi isa qajeelina lallabu namoota biraa 7 wajjin oolche malee biyya lafaa isa bara durii sana hin qusatne. Inni mandaroota Sodoomiif Gamooraatti farade. Ibiddaan balleessee daaraa gochuu isaatiin warra Waaqayyoo malee jiraatanitti wanta dhufuuf jiru fakkeenya isaaniirraa akka argatan godheera. Loox nama qajeelaa isa gadhiisitti jiraachuu warra jal'ootaatti yaadaan rakkachaa ture immoo hin oolche. Namichi qajeelaan sun yeroo isaan gidduu jiraatu waan arguuf waan dhaga'uun lubbuun isaa isheen qajeeltuun
sababii hojii isaanii isa seeraan waliin galleef guyyaa guyyaatti isa keessatti in rakkatti turte. Egaa gooftichi namoota Waaqayyoof bulan qorama keessaa baasuu, warra jal'oota immoo hamma guyyaa firdiitti adabaaf kaa'uu in beeka. Caalaadhumatti immoo warra kajeellaa foonii isa nama xureessu duukaa bu'an, warra goftummaa Waaqayyoo isaan irraa qabu tuffatan adabaaf in kaa'a. Isaan warra addaggee, warra of gammachiisanis, warra akka ergamoota Waaqayyo keessatti ulfina qaban in arrabsu malee hin safeeffatani. Ergamootni Waaqayyoo warri barsiisota sobduu kana caalaa aangoof humna qaban illee warra akka ergamootaa kana arrabsanii akka isaanitti faradamuuf Gooftaa duratti isaan irratti hin dubbatani. Warri adabaaf kaa'aman sun garuu akka bineensota waa yaadanii gargar hin baafne, warra uumama isaaniitiin qabamuuf ajjeefamuufis alatanitti wanta ofii isaaniitii hin hubanne in arrabsu. Isaan akkuma badiisa bineensota sanaatti baduuf jiru. Gatii jal'ina isaaniis jal'inni irratti raawwatama. Isaan guyyaa guutuu jireenya keessaa ba'aa jiraachuudhaan kajeellaa isaanii isa hamaa raawwachuutti in gammadu. Kajeellaa isaanii isa hamaatti jireenya keessaa ba'aa jiraachaa yeroo isinii wajjin jiraatan isaan xuriif mudaa isinitti in ta'u. Iji isaanii yeroo hundumaa hawwaan gara ejjituu in ilaala. Cubbuu hojjechuurraas aaran galfatanii, namoota jabaatanii hin dhaabbatin wal dhaalchisanii kiyyoo isaaniitti hin galfatu. Garaa sassatatti bare qabu, isaan warra abaarsa jala jiranidha. Karaa isa qajeelaa dhiisanii karaarraa kaataniiru. Karaa Bela'aam ilma Be'oor isa jal'ina hojjechuudhaan bu'aa argachuu jaallaterra bu'aniiru. Inni irra daddarbaa isaatiif ifatame. Harreen dubbachuu hin dandeenye sagalee namaatiin dubbattee maraatummaa raajichaa itti fiteetti. Isaan kun akka burqituu bishaan hin qabneeti, akka hurrii bubbeen oofuutis. Iddoon dukkanaa limixii isaaniif kaa'amee jira. Dubbii gowwummaa isaaniitiin guddisanii of hin jaju. Akka kajeellaa foon isaaniitti gadhiisiitti jiraachuu isaaniitiinis warra irraa kaachuutti jiraatan keessaa namoota reefuu baqatanii ba'an wal dhaalchisanii kiyyoo isaaniitti in galchatu. Warra kana birmadummaa in abdachiisu, garuu ofii isaaniitiyyuu garboota badiisaati. Namni waanuma akka Gooftaatti isa mo'eef garbichan ta'a. Gooftaa keenyaaf Fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosiin beekuudhaan xuraa'ummaa biyya lafaa duraa baqatanii erga ba'anii deebi'anii ittiin qabamanii yoo moo'aman akki isaan itti jiran inni booddee isa duraarra in hammaata. Karaa qajeelummaa erga beekanii booddee abboommii qulqulluu isa isaaniif kennamerraa garagaluurra takkaa utuu hin beekin hafaniiru utuu ta'ee isaaniif wayyaa ture. Jechi inni sareen diddiga isaatti in deebi'a, akkasumas booyyeen dhiqatee keessa gangalachuutti in deebi'a jedhu dhugaa ta'uunsaa waan isaan kanarra ga'uun in mul'ata. Boqonnaa 3 waa'ee abdii deebi'ee dhufuu Gooftaa yaadachiisuusaa. Michoota koo, anamma ergaa lammaffaa isiniif caafuu kooti. Isaan keessatti isin yaadachiisee yaada keessan isa qullaa nan dammaqsa. Wanta raajotni qulqulloonni duraan dursanii dubbatan, abboommii Gooftaa keenyaaf Fayyisaa keenyaa isa karaa ergamoota warra isiniif hojjetanii argattan yaadadhaa. Guyyoota gara dhumaatti ga'iftootni akka kajeellaa foon isaanitti jiraatan ka'uuf akka jiran duraan dursaatii beekaa. Isaanitti isinitti ga'isuudhaaf deebi'ee dhufuunsaa abdachiifamee ture miti. Meerri kan raawwatame ree? Erga abbootni keenya iyyuu du'anii wanti hundinuus akkuma yeroo biyyi lafaa uumametti hafee in jiraata in jedhu. Jarri kun bantiiwwan Waaqaa durii jalqabanii akkuma uumaman, laftis sagalee Waaqayyootiin bishaaniin uumamee bishaan keessaas ba'uusaa yaadachuu dadhabani. Bishaanuma sanaan immoo biyyi lafaa
Inni yeroo sana ture sun liqinfamee akka balleeffame hin yaadatne. Bantiiwwan waaqaaf laftii warri amma jiran kun immoo sagalee waaqayyoo sanaan ibiddaan balleeffamuuf qopheeffamanii hamma guyyaa warri waaqayyo malee jiraatan firdii argatanii badanitti kaa'amanii jiru. Michoota koo, guyyaan tokko goofticha biratti akka waggaa kumaa, waggaan kumnis akka guyyaa tokko ta'uusaa yaadatti qabadhaa. Gooftaan wanta abdachiise raawwachuudhaaf hin seesu. Akka namootni tokko seesuutti isa lakkaa'an miti. Inni namoonni hundinuu yaada garaa isaanii akka geeddaratan malee gar tokkoyyuu akka badan waan hin barbaadneef obsaan isiniif hin danda'a. Guyyaan gooftaa immoo akka hattuun dhuftutti hin dhufa. Guyyaa sanatti bantiiwwan waaqaa sagalee guddisee didichuun hin dhidhimu. Ijoon uumama lubbuu hin qabne hundinuu hoo'a ibiddaatiin wal gadhiisa. Laftii wanti isarratti hojjetame hundinuus gubatanii hin badu. Wanti kun hundinuu akkasitti wal gadhiisa erga ta'ee, isin namoota attamii ta'uutu isiniif ta'a ree? Jireenya qullaa'aa, jireenya namatti waaqayyoof ta'u jiraachuun isinirra jira. Akkasitti jiraattanii dhufa guyyaa waaqayyoo hin eeggattu. Isaafis ariifattanii hin hojjettu. Guyyaa sanaafis bantiiwwan waaqaa ibiddaan gubatanii wal hin gadhiisu. Ijoon uumama lubbuu hin qabne hundinuus hoo'a ibiddaatiin hin baqa. Nuyi garuu akka abdii inni nuuf kenneetti bantiiwwan waaqaa haaraa, lafa haaraas warra qajeelummaan keessa buufatu hin eeggatna. Kanaafis michoota koo, isaan kana eeggachaa warra xuriif mudaa hin qabne taatanii waaqayyo wajjin nagaa qabaattanii akka argamtaniif dhama'a. Gooftaan obsaan isiniif danda'uusaa, fayyinaaf karaa isiniif kennuusaatti lakkaa'aa. Obboleessi keenya Phaawulos inni jaallatamaan ogummaa waaqayyo isaaf kenneen waa'ee isaatiif isiniif caafeera. Inni ergaasaa hundumaa keessatti waa'ee dubbii kanaaf yeroo caafu akkuma kana hin dubbata. Ergaasaa keessaallee wanti hubachuunsaa nama dhibu tokko jira. Isa kanas warri wallaalonni, warri waanuma argatan qabanii gadhiisan, akkuma caaffata qulqullaa'aa isa kaanis jal'isan, badiisaaf akka isaanitti ta'utti hiikaasaa hin micciiru. Garuu michoota koo, isa kana duraan dursitanii beektaniittu. Kanaafis irraa kaachuu warra seera waaqayyoo hin eegganneetiin fudhatamtanii sokkitanii, isa jabeessitanii qabattanirraa akka hin kufneef of eeggadhaa. Ayyaana gooftaa keenyaatti, fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosiin beekuttis guddadhaa. Bara si'anaatti, guyyaa bara baraattis isaaf ulfinni haa ta'u. Ameen.